Laalimee bareedina diinii faayamtee baransaaruddiini laalimee bareedina diinii. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Kabajamtoota fi jaalatamtoota hordoftoota Anfaal Jamaal, akkam nagaa, fayyaa gaarii jirtu? Nagumaa, nagaa keessanii, bag nagaa taatanii, bag nagaa jiraattanii. Wallaahi baay'ee garaa nama nyaata. Waa'een Booniyyee fi Ustaaz Muhammad Bayaanii, fakkeenya fi namni akkanatti nama jaalatu kuni nama jaalatu yoo dhabe sanii nama akkam jabaa yoo taate malee sammuun isaa baay'ee miidhama, baay'ee itti dhaga'ama. Sababnis namni yoo nama jaalatu baqa nama san itti uf gatee, itti amanee jaalata. Fakkeenyaaf yoo argitan taate, yeroo hedduu waan feete haa taatu, waan feete haa gootu, waan feete haa jettu, annin jaaladhaa, nu jidduu namni seenuu hin danda'u akkas jedha. Subhaanallah. Isilleen dhiyoo tana itti na galcha, abbaa warraa kiyyatti itti galuun barbaadaa, mallaqan qabu, kanaafuu itti na galchaa jedhaa jirti. Amma garuu yoo har'aa lakki, ani san barbaadu, yoo asii gale namni kun na ajjeesaa, hin amanuu jedhaa jirti. Subhaanallah. Nama dhiba. Takka takka yoo laalanii hin amanu jechuulleen sahii ni jira. Waan hagas gahu sanii, waan hagana gahu kana balleessitee jechaadha. Maaliif jennaan, yoo dhuguma taate, suuraan sun ka isii yoo taate, ani suuraa sanillee asitti maxxansuun barbaadu. Eebii namaa namni maxxansu, namni babal'isu gaarii miti. Yani haraam haati. Kanaafuu yoo sun dhuguma taate, dhuguma isii taate, haza haraam. Garuu yooma kanaayyuu namni kuni, dubartiin tun kabajaan beektu wallaahi. Namni kun waanuma feete haa dalaydu, ani dhiisefii jiraa, ani nin jaaladhaa nama jedhe kana, akkamitti namni jaalala isaa kanarraan tarkaanfatee, jaalala isaa kana dhiisee, lafatti gatee, subhaanallah, deemee kan biraa isaa wanni jedha, hin barbaadu, ani ittiin galu jedha? Xiqqoo namatti dhaga'ama. Maaliif jennaanini, namni kun homa feete haa taatu, homa feeteyyuu haa taatu, jaalala isii fi kiyya jidduu addaan nu baasuu hin dandeessan. Nama meeqaa itti roorrise, namni meeqa jechaadha itti roorrisee, namni meeqa waa meeqa jedheenii, namni meeqa miidiyaa kanarratti arrabsee, namni meeqa kana hunda danda'ee, annin barbaadaa, akka feetes taatu jaarti. Sorry, akka feetes taatu jaarti kiyyaa jedhe. Isiin immoo har'aa lakki, ani hin barbaadu, ittiin galuun hin sodaadhaa, lubbuu kiyyaaf sodaadhaa jettee. Yeroo garii jaalala nama jaalannu kana yani over goonee yoo jaalanne nama kana jechaadha, hamma isaan maluu ol yoo jaalanne numatu miidhama. Dhugaa isiniin jedha wallah. Nama tokko likkimatti jaalatuun bareedda. Maaliif jennaanini, namni tokko ati likkii isaa irra dabarsitee yoo jaalatte, gaafuma tokko jechaadha. Gaafuma tokko wanti akkanaa kun yoo muddame situ miidhama jecha. Isa osoo hin taane situ miidhama. Maaliif jennaan, inni duraayyuu namni sun sin jaalatu jechaadha. Ni fakkeessa malee sin jaalatu. Fakkeenyaaf tarii mucoon tuni duraayyuu san jaalattu. Tokkoffaa tokkoffaa osoo isa jaalatte, osoo nama isatti heerumuu barbaadu taate, suuraan isii kan qullaa maal nama biraa godha biraa godha? Yoo ta'es isa bira malee, isa biraa sanuu araam maal gootii ergiti suuraa isaa? Nama biraa bira maal godha? Nama biraa maaf jalajjanti, maalitti haasofti jechaadha. Tokko kana. Lammaffaa immoo osoo iyyuu ila osoo osomaa danda'ameeyyuu, yaani namni tokko erga nikaa hidhatee, erga nama tokko halaala ta'ee, erga nama tokko jaartii ta'ee, maaliif dhiira biraa haasofsiisa? Dhiirtilleen erga nama tokko halaala ta'ee, namni sun jaarsa isaa ta'ee, namni sun kan kooti jedhee, maaliif nama biraa wajji haasa'a? Ani yeroo baay'ee kan na dhibu kana. Warra biyya Arabaa jiran kanallee haa ta'u, warra biyyas jiran, namni biyyas nama hedduudha. Osoo jaartii nikaa qabanii, osoo jaartii biraa qabanii, kan dhiiras kan dubartiis. Dubartii qofaa miti, amasii qofaa miti, siirratti amma beekame osoo hin taane si qofaa miti. Dhiirtis jechaadha. Osoo nikaa qabu, osoo jaartii biraa qabu, osoo jaartii qabu deemee nama biraa haasofsiisa. Yani maaliif barbaachisa? Osoo fakkeenyaaf nikaa hidhatee qabu, osoo iyyuu immoo nama isa jaalatu qabu, nama akka lubbuutti isa jaalatu fa'aa qabu, maaliifdhaaf dubartii biraa deemee haasofsiisa? An kanuma kana dhibu wallaahi. Maaliif dubartii biraa deemee haasofsiisa? Hin barbaachisu kun. Takka taatu nikaa hidhate, takka taatu tantooti jedhe, tan isaati jedhani ittiin beekaniimi. Tama ofii san obsee eeggatu, isilleen kama ofii sanitti obsitee eeggatu. Yoo hin danda'in kophaa taa'u, yoo biyya garagaraa jiraatan walitti galuu kalas. Malee kophaa taa'anii dhiira biraa janajjananii qaama ofii ooraa ofii ala baasanii ammallee yoos garagalanii, amma innillee wanti gaafsan akkasitti hin lolinii fi innillee viidiyoo aybii alaa qaba, viidiyoo qullaa alaa qabaa jedhan. Tayyib, inni homaa ergaa, isiin homaa ergiti. Yaa abboo, zaman akkamii keessa jirra? A'uuzu billaah. Zamana silaa waan duraanii namni dhooyfatu tokko amma gadi baasanii alatti facaasu. Zamana dubartiin qaanyii dhabdee, fakkeenyaaf dubartiin hedduun, anamma kaleessa akka tasaa nama wayii jala seenee ilaale. Eshi, yoo haasa'u kana namni kuni fakkeenyaaf nama haasaalfatuu dhabu xiqqoo hin jiraami, rabbuma ofiitiif irraa'u namni barra birraa'u qaanfata. Wallaahi al'aziim, rabbiin kiyya maal naan jedha? Ganaa fuulduree rabbi dhaabbadha. Mee seenaa wayii mooticha tokkotu jedhanii, dubartiin tokko rakkattuudha, ijoollee waan nyaachiftu waan dhobaaftu dhabdee hojjettuudhaan jedhanii. Mallaqa gaafatitti kadhatitti, maal nyaataa ta'u waan fedhaa ta'u hin beeku, kadhatitti maal jedheen jedhanii, dirqama na waliin rafuu qabda, yoo natti na wajji raftee ani waan kana siif godhaa jedheen, waan isiin barbaaddu kana. Lakkii jettee diddee, lakkii jettee diddee, akira rabbiin ni rakkattee miiree ilmoodhaan rakkattee ishii jetteen. Mootichi kun maarree akka hojjettu wajjin yookaan dubartii kana wajjin namni ciifte isaan hin jenne hulaa hundaa cuccufi jedheen, hanga foddaa ga'utti hunduma isaatu cufe jetteen. Garuu hulaan takkatti naa cufamuu didde jetteen. Inni yaa waan mootummaa ta'eef girmaa mogasii isaatiin akkas jedhe, tami hulaan si cufamuu diddu, tamni natti cufamee jennaanini, hulaa hundaa cufee ta rabbii cufuu hin danda'u jetteen. Maaliif jennaanini, hulaa rabbii cufuu hin dandeettu kaa. Rabbiin bakka kamuu taate, dukkana keessa taate, ifaa keessa taate, dhookatte, maalii jala seente si arga waan ta'eef. Yeroo sanii namichi sun haraama irratti hin dalayne, isillee gadhiisee waan isiin barbaadduuf kenneef jedhan. Amma zabana kana kan namni nu argu silaa haa nu arguyyuu jenne dhiisne, wanni akkasillee hin jiru. Bakka abbaan fedhe yoo arge maal fidanii, maal na godhanii, maaliidha jenne dhiisne. Ishi haa ta'u, dhiisne haa jennu. Tayyib, rakkoon qabu. Ishi kan rabbiin si argu hoo? Kan rabbiin kaaliqaa dalagaa ta'e kana argu hoo? Waan ati dalaydu, waan ati itti jirtu, waan ati hojjettu kan rabbiin si argu hoo? Fakkeenyaaf waan nu dalaynu takka takkaa isiitiin bar rabbiin ni arga. Wallaahi al'aziim, rabbiin ni arga. Waan nu hojjennu kana guutuu rabbiin argaa jira jechaadha. Ishi kuni hoo maal jedhama? Fakkeenyaaf wanti nu akkanatti hojjennu, wanti nu afaan keenyaa ba'u hunduu bar galmeeffamee taa'a. Ani wallaahi na dhiba. Lachuu lachuu na dhibani haalli isaanii. Namni tokko yoo nama jaalatellee likkitti hin jiraa miree, hammuma jaalatamuun malu tokko jechaadha. Nama tokko over jaalatanii gaafa namni sun nama gane, gaafa namni sun harka nama jalaa kaafate, gaafa namni suni ani sin barbaadu jedhe, namni sun ni miidhama wallaahi. Tarii mumkin isaanillee yookaan yoo prank akka namaa namarratti dalaganii nurratti dalagan taate, yani prank maal fayyadamu yoo ajandaa barbaadan taate hin beeku ani, garuuyyuu yani sammaal wallaahi. Maaliif jennaanini namni tokko hammuma fedhe homa fedheeyyuu haa ta'u injiraa miree, subhaanallah, hamma tokko jechaadha. Sammuma ofiitifiyyuu yoo haasa'u akkanatti wanni jedhu bara booda sammuun isaa kunuyyuu banamuu fa'a mala. Akka kana isiniin jedha. Ani baay'ee garaa na nyaate. Garas na nyaate, ittis kolfe. Maaliif jennaanini Oromootu yoo mammaakanii gowwaa bira dhaanii qaruuxee dirra dhaanii jedhani. La, gowwaa dirra dhaanii qaruuxee bira dhaanii jedhani. Gowwaan haga rukutanitti hin beekattu. Qaruuxeen garuu osoo hin rukutiniyyuu akkanatti beekatti jechaadha. Inni gowwaadha. Gowwummaa isaatitu akkana isa godhe. Maaliif jennaanini jecha tokko gaafa tokko jecha isaa dhageeffadhe, dubartii musliimummaa dhalattee guddatte fuudhuu irraa jedhe, dubartii amantii biraatirraa dhufte fuudhuu wayyaa jedhe. Jechi isaa sun baay'ee natti dhaga'ame. Maaliif jennaanini maaliif akkas akka nuun jedhallee beekuu dhabu, garuu jechi isaa suni baay'ee natti dhaga'ame. Amma yoon akkanatti ilaalu baga isatti illee na jechisiisa. Maaliif jennaan namni tokko waan afaan isaa keessaa wanti hadhaan, jechi hadhaan nama aarsu, nama miidhu yoo dubbate, namni sun yoo gaafa tokko rakkoon irratti ga'e, namni tokkichi garaa isa nyaatu yaani nam tokkotti hin yaaduuf. Anamma akka kiyyattuu waan itti fakkaane baga isatti hin jedhe. Sijammara alhamdulillah, FB yeroo baay'ee seenaan oolu, yoo itti aanu immoo akkanumatti ijoolleen kan fidaniin laala. Wallaahi baga isatti. Maaliif jennaanini namni tokko yoo haasa'u waa laallatuu qaba, waa eeggachuu qaba jechaadha. Jecha hamaa, jecha badaa kan jenne waa eeggachuu qaba. Maaliif jennaanini jechi takkattiin inni jedhe suni gatii guddaa isa kafalsiisti waan ta'eef. Mee amma laalaa, intalli kunis isa gattee isa gante. Tarii yoo inni ta fuudhe sunis ta fuudhu ganaa fuudhus jecha isaa kanaa jecha biiluu irraa baate, yaani maaltu beeka? Maaliif jennaanini jechi inni jedhe suni yaani dubartiin kenna akkasitti dhageettee ima cal'isti, na ajaa'ibsiise. Baay'ee lachuu sammuu qabanii, inni sammuu qabu, isillee sammuu hin qabdu. Ijoollee sammuu hin qabne lamaantu wal argate. Maadre wallaahi nama jibbisiisan, akki isaanii nama jibbisiisa. Ani Muhammad Rabbiin isaanii haa laaffisu, ana shtakkanne. Garuu jechi isaa sun baay'ee na aarsite. Wallaahi laziim baay'ee na aarsite. Maal jedhanii jecha isaa san irratti gad dhaabbatanii baaban, maal jedhanii shee Amiin Ibroo, namni jedhani, namni jaartii ufiit irratti hin hinaafne, namni maatii ufiit irratti hin hinaafne dayyuuseedhaa jedhan. Gaafa sanin dayyuusee ta'uu isaa arge. Maaliif jennaan ilma namaa kamuu ta'ee hinaafuu qaba. Fakkeenya ana yoo fudhadhe, ani yoo abbaan warraa kiyya sa'aatii dheeraa nama biraa wajji haasa'e, yoo inni mootu, fakkeenyaaf even yoo bakka qaraanuttu osoo an bakka biraa taa'e, inni bakka biraa taa'e, inni daqiiqaa 20f, daqiiqaa 30f, okay, sa'aatii 1 fi sa'aatii 2 akkas yoo bakkuma san taa'e, ijoollee san bira gamaa gamanaan taa'e, nin hinaafa. Maarree abbaa warraa kiyya kaa natu bira taa'u mala, natu bira taa'u qaba. Even bakka biraa dhiisati imoo irratti, fakkeenyaaf markaza keessatti nin hinaafa. Erga bootaan ani taa'u hin jiraatin gabbu'ee jala taa'u qaba yoo qara'ee geesse. Maaliif gubbaa taa'a? Yoo iddoon jiraate immoo bakka inni jiru taa'u na cinaa. Wallaahi inji akkanumatti baqa jal'isee aadii waan barbaadde haa gootu, waan barbaadde haa fiddu, waan barbaadde haa gootu, na dhawnu akkas isaa godhe ka. Wallaahi saahil kafu baqasatti. Innaa akkasanii yeroo gadi dhiira jechuun dhiira baqqaa hin jiraa mire, ka dubartii kana bulfachee dandeettu, dhiira bakka waan hundaanuu ani hin bulfadha, jaartii tiyyaa natu bulfata jedhu, Rabbiin dhiira akkasii namaa kennu. Maaliif jennaan dhiira akkanaa namatti hin kennini boo hay. Wallaahi al'aziim, dhiira jechuun kasi horatu, waa hundaanuu gadi si qabe, yoo ati barreessitu si lolataa, si dhaanataa, yoo ati tolchite tolchite jedheetiin waan ati tolchite san irratti jajjabeessati malee, dhiira yoo ati balleessitullee baga balleessite, yoo ati tolchitullee baga tolchite, ያኒ አያስፈልግም። ቴ ወንድ እኮ serious ሲሆን ነው የማምሩበት። Dhiira jechuun yoo itti serious ta'e malee callisee akkanuma jechee yoo ta'e isiinuu tuffatti. Ani jaarsa akkanaa Rabbi natti hin kennin. Jaarsa jechuun kan akka ofii barbaadetti, kan akka seera ta'etti na bulchu. Ani waan kana godhe taananiin kan na adabu, kan na qixaatu, kan naan lolu, yookaan immoo ka gorsee waan isa irraa na deeffatu, uleenumaan ta'e kan na dhaanu malee, kalaas dhiirtuma dhiira inni bakka akkanumatti waan fedhe jedhee zimma jedhee qeebalee callisu dabbiraal. Maayinfaa danda'amu kun walaa ani balleessa taananiin badii keessan irratti adabbii fudhu, adabamuudha bakka. Cal'isee ani balleessee kama taa'ee na laalu, baga goote, in tolchite, maatu isinii gahe, maal akkana ta'e, maarro akkana ta'e, ይሄ ወንድ ነው እንዴ ደግሞ dhiira kana inni of tuffachiise? Wallaahi, ምንድን ነው እንደዚህ አይነት ወንድ ጎታታ? Akkas inshaallah ka Rabbiin abbaa warraa laal gaarii qaalii kan girmaa mogasii qabu, bakka siqoxxaa, kan yoo lolu irraa bareedu, kan yoo dubbatu irraa bareedu, kan yoo taa'u irraa bareedu, kan yoo deemu irraa bareedu, jaarsa akkasii Rabbiin nutti haa kennu. Rabbiin immoo inshaallah, inshaallah jechaadha. Rabbiin wallaahi laziim jaarsa kenna nama bultii jaarate kana Rabbiin inshaallah waliigaltee haa kennuuf. Maalifi namni tokko erga bultii jaarate yoo waliin galin, yoo waliin jaalatin, yoo waliin amanin, rakkoo cimaadha. Jaarsaaf jaartii jidduu shakkiin jiraatte taanan bultiin sun akka diigamtu beeka. Jaarsaaf jaartii jidduu namni dabalataa, namni sadaffaan seene taanan bultiin sun akka diigamtu beeka. Ani wallaahi alhamdulillah abbaa warraa kiyyalleen takkaa wal loleen beeku. Rabbiin ergini osoo wal lolelle'ee tokkoffaa namatti san himadhu. Jaarsummaan galchu. Lammaffaa sokkaa namni jedhu sani hin deemu. Hin deemu. Manuma keessatti taa'ee gola jijjiiree sabrii godhee of tasgabbeessee eegee achi wal amansiisna. Akkas obboleewwan kiyyaa, galatoomaa. Yoon dogoggore, yoon balleesse, asumaan na olchaa, dhiifama sin gaafadhaa, naaf jiraadha.